Markazu Taawil wirtuu barnootaati. Markazu Taawil wirtuu barnootaati. Ulaan saafanaadha baradhaa koottaati. Diin Islaam barachuu umriin hin daangeessu. Diin Islaam barachuu umriin hin daangeessu. Sheekh Musaa Su'aalaa dhugumaan rijaala. Leenca fakkii Hamzaa abbaa fedhe caala. Markazu Taawil wirtuu barnootaati. Markazu Taawil wirtuu barnootaati. Ulaan saafanaadha baradhaa koottaati. Ulaan saafanaadha baradhaa. Markazu Taawil wirtuu barnootaati. Markazu Taawil wirtuu barnootaati. Ulaan saafanaadha baradhaa koottaati. Ulaan saafanaadha baradhaa koottaati. Bismillaan jammarraa kasaati maqaanii. Bismillaan jammarraa kasaati maqaanii. Alhamdulillaahi nu ga'ee baraanii. Assalaam alaikum sheekha darasaanii. Diin irra turanii nabii saxaabaanii wal nu haa agarsiisu rabbiin manaamaanii. Diin irra turanii nabii saxaabaanii wal nu haa agarsiisu rabbiin manaamaanii. Diin irra turanii nabii saxaabaanii rahman agarsiisu rabbiin manaama. Diin irra turanii nabii saxaabaanii irra nu haa tiisu millaa karaa isaanii. Diin irra turanii nabii saxaabaanii wal nu haa agarsiisu rabbiin manaama. Diin Islaam barachuu umriin hin daangeessu. Diin Islaam barachuu umriin hin daangeessu. Dhaamsi kan koo kanaa ergaan si haa geessu. Dhaamsi kan koo kanaa ergaan si haa geessu. Sheekha nu barsiisus rabbi haa milkeessu. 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 Sheekh Musaa Su'aalaa dhugumaan rijaala. Sheekh Musaa Su'aalaa dhugumaan rijaala. Leenca fakkii Hamzaa abbaa fedhe caala. Hawaasa barsiisuuf hedduudha dadaala. Rabbi haa badhaasu ilmaan abbaa caala. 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 Yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi rahmata. Yaa Rabbi nu naqii saddeettan jannata. Waa sirraan dhabanii quraanaa dubbata. Rasuul nu garsiisi sayyida ummata. Rasuul nu garsiisi sayyida ummata. Yaanni keessa kiyyaa lakkaan na guddate. Namni firraa baasee afaaniin dubbate. Furmaata waan dhabuu Rabbi isaa kadhate. Afaan nutti godhi yaa Rabbii guddate. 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 Yaa Rabbi takkallee waa si duubaan taatu. Kadhaa teenya godhii biiftuun subii baatu. Kadhaa teenya godhii biiftuun subii baatu. Rabbiin jalaan didu gabricha waywaatu. Rabbiin jalaan didu gabricha waywaatu. Rabbiin jalaan didu gabricha waywaatu. Ibiliis jaalallee ibaadaadhaan dhibe. Suma karaa jira jeetti kijibe. Abbumaa dhoyfatee duraaniif hin dhibe. Abbumaa dhoyfatee duraaniif hin dhibe. Buqqaasi yaa Rabbi waan Islaama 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 dhibe. Alhamdulillahi bagattiin geessanii. Alhamdulillahi bagattiin geessanii. Lakkaan na jabaante jaalalti teessanii. Lakkaan na jabaante jaalalti teessanii. Ziyaaraan dhufaa meeteessoo teessanii. Ziyaaraan dhufaa meeteessoo teessanii. Ziyaaraan dhufaa meeteessoo teessanii. Ziyaaraan dhufaa meeteessoo teessanii. وعلى ذلك بحق سبحان ربك. Daawwattoota keenya kabajamtoota, nutis wal bira tatteenye isinis mana keessan tatteessanii waliin iidee baga gooneen isinin ja'a. Akkasii bar. Akkuma qaamaan nutis wal bira turree qalbiidhaan ammoo ifii daawwachuudhaan wal dhagehuudhaan addaan jiraannee wajjiniin turretti jannata keessa warra iitu rabbi nu haa godhu. Iddii har'aa kooppiidha bar. Orjinaalli kami? Haa omo goraa oo ketaabiyaa. Inni zanantu anni mulaaqin hisaabiyaa. Guyyaa san Rabbi nu haa godhu. Warra iide guyyaa sanii milkaa'u Rabbi nu haa godhu. Eid Mubaarak alaynaa wa alaykum min al-aa'idiin al-faa'iziin sinin jecha bakka jirtanitti iida gammachuu, iida zikrii, ayyaamu aklin wa shurbin wa zikrin lillaahi ta'aalaa isiniif haa ta'u isinin jenna. Yoo wal harkuu baannes wulii jiruu irratti wal harkaan hin ooltu jannata keessatti. Wal nu haa agarsiisu warra salafaati teessoo teenya godhe ollaa ambiyaati. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ani maqaan kiyya Sheekh Abdii Rashiid Yuusuf, aanaa Baabbilee, araddaa Lakkoolee, gandaa Yooleeti jechuun iddoon dhaloota kiyyaa. Akkasumatti gaatee ammaas alhamdulillaahi rabbil aalamiini, akkuma obboleessi kiyyaa Jamaal Haajii jeetti, maqaan kiyya ka sheekni kiyya naan yaamu Jayiidha jechuudha. Jayii jechuudha. Bara dheengaddaatillee dhiyeessinee turre. Akkasitti maqaan gaa kanaa warra maqaan isaanii tole Rabbi nu haa godhu. Har'a gaa waliin amma jechuu barbaadu, obboleeyyan kiyya ka biyya keessaatii fi ka biyya alaa jirtaniis, obboleessa keenya ka sagantaa tana gartee gaa nu qopheessuudhaan nu deeggarees, baga gartee ummata islaamaatii wajjin ittiin geessaniin isiniin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Eega kana jennee gaa, obboleeyyan kiyya hedduna dura haasawanii, wanni nin jechuu barbaadu amma insha Allahu ta'ala Rabbi nu haa laafisu. Ta teessuma beeynu ogga ol dhaabbanne Rabbi nu duraan facaasin. Ta ciisa beeynu ogga ol kaane Rabbi nu duraan facaasin. Moo kanaa miti bar, wanni teessuma beekan ogga kaameeraan dhufe batatii tana Rabbi haa oofu, Rabbi haa oofu. Namuutuu gaa insha Allahu ta'ala ni qoqquytii. Alhamdulillahi bagattiin geeysani, alhamdulillahi bagattiin geeysani, lakkaan na jabaattee jaalalti teeysani, lakkaan na jabaattee jaalalti diinii naa bareeduu jireenyi keeysani, diinii naa bareeduu jireenyi keeysani, nin dhufaatii eeysa meebiitti teeysani, nin dhufaatii eeysa meebiitti teeysani, nin dhufaatii eeysa meebiitti teeysani. Alhamdulillahi bagattiin geeysani, alhamdulillahi bagattiin geeysani, lakkaan na jabaatte jaalalti teeysani, lakkaan na jabaatte jaalalti teeysani, diinii naa bareeduu jireenya keeysani, nin dhufaatii eeysa mee teeysoon teeysani, nin dhufaatii eeysa mee teeysoon teeysani. Nuti si himne, uummanni siif hime. Kanaafuu gaa duba insha Allahu ta'ala wanni niin jechuu barbaadu gaa baay'eedha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, nashiidaan irraan taran dhiyaadheen karaa lamaan jechuudha. Yoon carraa harkan dhigaa isinirraallee kanaa miti. Keessa galgala. بسم الله الرحمن الرحيم. أبدأ بسم الله سألناك إلهي، أبدأ بسم الله سألناك إلهي، أعطنا يا إلهي لم بين سراه، أعطنا يا إلهي لم بين سراه، أعطنا يا إلهي لم بين سراه. Maqaa Rabbiitiin jammarraa tan beeyne isaani barra. Biitiin jammarraa tan beeyne isaani barra. Gammachuu qalbii na seene harkaa culamaa tanarra. Yaa Rabbi sumaan kadhadhe naatiisi hamtuu hundarra. Yaa Rabbi sumaan kadhadhe naatiisi hamtuu hundarra. Taboodaa qabdanii. Maqaa Rabbiitiin jammarraa tan beeyne isaani barra. Gammachuu qalbii na seene harkaa culamaa tanarra. Yaa Rabbi sumaan kadhadhe naatiisi hamtuu hundarra. Yaa Rabbi sumaan kadhadhe naatiisi hamtuu hundarra. Yaa Rabbi sumaan kadhadhe naatiisi hamtuu hundarra. Haa hirkannu haaliqatti, yabannu dhiisuu lafatti. Bal'oo Rabbumaatu qabaatan irrarraanee namatti. Rabbi waa addaan hin qabnu magaalaa fi baadiyyatti. Rabbi waa addaan hin qabnu magaalaa fi baadiyyatti. Rabbi waa addaan hin qabnu magaalaa fi baadiyyatti. Dandeettii Rabbiitu qabaa nu jala ardii bal'ise. Utubaan maletti dhaabeen nu gubbaa samii gombise. Itichaa bishaan xaliilaa kan nama golee dubbise. Quraanaan nu odeessee banii Aadamniin guddise. Abbaan yoo boonee haqarraa maali mata haaliqarra. Abbaayyoo boonee hagarraa maali mata haaligarraa. Abbaayyoo boonee hagarraa maali mata haaligarraa. Dandeettii rabbiitu qabaa nu jala ardii bal'ise. Utubaan maletti dhaabeen nu gubbaa samii gombise. Itichaa bishaan xaliilaa kan nama golee dubbise. Quraanaan nu odeessee banii aadamniin guddise. Abbaayyoo boonee hagarraa maali mata haaligarraa. Abbaayyoo boonee hagarraa maali mata haaligarraa. Ulamaan dacwaa karraree caamaanis mi'aadiin bare. Ulamaan dacwaa karraree caamaanis mi'aadiin bare. Hedduudha jala mokkoree bileen taan irraa ifare. Siitee fudhatte sombaa coomni habba. Siitee fudhatte sombaa coomni habba. Siitee fudhatte sombaa coomni habba. Faayidaa diin odoo hubattee umrii teen fixxuu dagatte. Faayidaa diin odoo hubattee umrii teen fixxuu dagatte. Duraa booda keen shakkituu tani kalaamaan dubbatte. Si garsiisuun saa yaqiinaa waan umrii tee hojjette. Si garsiisuun saa yaqiinaa waan umrii tee hojjette. Si garsiisuun saa yaqiinaa waan umrii tee hojjette. Dhibdee buqqaasii hiddattii nu jijjiire caafiyatti. Dhibdee buqqaasii hiddattii nu jijjiire caafiyatti. Nu maari dilii dabarte yaa Rabbi du'aa duratti. Nu maari dilii dabarte yaa Rabbi du'aa duratti. Nu maari dilii dabarte yaa Rabbi du'aa duratti. Jinnii fi insiin gabbarruu baaxil waa maddiin dabarru. Jinnii fi insiin gabbarruu baaxil waa maddiin dabarru. Hadiisa quraana qabna meeshaa quraanaan dongorru. Hadiisa quraana qabna meeshaa quraanaan dongorru. Hadiisa quraana qabna meeshaa quraanaan dongorru. Nuu kanni sabaataa samrii dilii teenya nurra dabri. Nuu kanni sabaataa samrii dilii teenya nurra dabri. Hafanni saddeeta afrii dhagaadhaan ajjeeran qabri. Rabbi malee eenyu ibsa dukkana qabri. Rabbi malee eenyu ibsa dukkana qabri. Rabbi malee eenyu ibsa dukkana qabri. Hawgoniitti gadhiisii jirkaa yaasu galaana. Hawgoniitti gadhiisii jirkaa yaasu galaana. Yaa Rabbii si kadhannee dhibdee siin nu wal'aana. Teenyaa fi ta ikhwaana nu milkeessi wal faana. Teenyaa fi ta ikhwaana nu milkeessi wal faana. Hawgoniitti gadhiisii jirkaa yaasu galaana. Hawgoniitti gadhiisii jirkaa yaasu galaana. Yaa Rabbii si kadhannee dhibdee siin nu wal'aana. Teenyaa fi ta ikhwaana nu milkeessi wal faana. Teenyaa fi ta ikhwaana nu milkeessi wal faana. Teenyaa fi ta ikhwaana nu milkeessi wal faana. Yeella mangadanyaa kabiraa yaa nama chimeessee na birra. Yeella mangadanyaa kabiraa yaa nama chimeessee na birra. Jalqaba aqiidaan jammarree tokkichummaa kee ni barre. Jalqaba aqiidaan jammarree tokkichummaa kee ni barre. Mi'aadiin nabii ni barre yaa Rabbi itti buusii rahmata. Mi'aadiin nabii ni barre yaa Rabbi itti buusii rahmata. Mi'aadiin nabii ni barre yaa Rabbi itti buusii rahmata. Hedduu hinaaffaan goddaatee haqarraa baaftee kasaarte. Hedduu hinaaffaan goddaatee haqarraa baaftee kasaarte. Buqqaate goojjoon tajaarte intartuumaa abaarte. Buqqaate goojjoon tajaarte intartuumaa abaarte. Buqqaate goojjoon tajaarte intartuumaa abaarte. Buqqaate goojjoon tajaarte intartuumaa. Soomaali hannoolaatoo bashbashiyyan barwaaqo. Soomaali hannoolaatoo bashbashiyyan barwaaqo. Deegaan kaa muslimiin kaa takka teenya shaadaani. Deegaan kaa muslimiin kaa takka teenya shaadaani. Soomaali hannoolaatoo bashbashiyyan barwaaqo. Soomaali hannoolaatoo bashbashiyyan barwaaqo. Deegaan kaa muslimiin kaa takka teenya shaadaani. Deegaan kaa muslimiin kaa takka teenya shaadaani. يا رب صل وسلم على حبيبي مصطفى. يا رب صل وسلم على حبيبي مصطفى. خفن اللين فود لفا. Rasuul nun dhorkin shafa. Kufnullee dhufuuni lafa tan Rasuul nun dhorkin shafa. Garii waan tole dhiigaa balleessaan aadaa isaati. Garii waan tole dhiigaa balleessaan aadaa isaati. Taay waan hamtuu dhiisii kan jenneen nama isaati. Taay waan hamtuu dhiisii kan jenneen nama isaati. Nafsiyyaa ibiliisa nurraa dhorki badiisa. Nafsiyyaa ibiliisa nurraa dhorki badiisa. Nafsiyyaa ibiliisa nurraa dhorki badiisa. Akkasitti gaa nafsee fi ibiliisa rabbi nu haa moossu. Amiin. Warra gartee haalli isaanii hawaasa muslimaa maxxanfatu rabbi nu haa godhu. Amiin. Iida kanallee iida baranaa kabaree hedduu rabbi nu haa godhu. Amiin. Ardhaan tana obboleeyyan keenya ka islaamaa ulamaa keenya kana wajjin rabbi nu haa milkeessu. Amiin. Hawaasa keenya diin irratti karaa tokko rabbi nu haa baasu. Amiin. Fitinaa zamaanaati irraa rabbi najaa nu haa baasu. Amiin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, obboleeyyan kiyya ka islaamaa kan gartee gaa biyya keessa jirtanii fi ka biyya alaa jirtan, bara dabrellee alhamdulillahi rabbil aalamiin obboleeyyan kiyya akkanumatti naaf heeraniitiin dhihaadhee jira. Ergaa gammachuu ta'e isin ergitanii ni gabaabsite jettan, insha Allahu ta'ala amiira keenyatti gaafatamaa TV Hamilton Baha Jamaal Haajiitii wajjin waliigallee jirra. Ni bal'ifna insha Allahu ta'ala. Deeggarsa keessanitti haajamtii dubbiin du'aa'iidhaa fi waan isin irraa barbaachisuun akka nu cinaa dhaabbattaniin isiniin jaa. Allahu akbar. Allahu Akbar. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh. Ashama harka fuunee, daawwattootaa fi hordoftoota keenya kanneen foddaa TV Hamilton irraa nu daawwachaa jirtan, nageenya Rabbii guddaa bakkuma jirtanitti isin haa dhaqqabu isiniin jechaa, baga Rabbiin ayyaana Iid al-Adhaa kan bara 1444tiin isin gahee bara baranaa kan bara hedduu nu haa godhu isiniin jenna. Akkuma beekamu hawaasa muslimaa hunda biratti hawwii guddaadhaan kan eegamu ayyaanota babbeekamoo lameen musliimoonni waggaarraa qaban keessaa isa guddaa kan tahe, guyyaan isa duraatis irra caalaa guyyaa ta'uudhaan kan beekamu, dirree guddoo irratti hawaasni muslimaa idil addunyaa irra jiraatan martinuu walitti qabamanii sirna utubaalee islaamaa keessaa shanaffaa irratti argamuu fi beekamaa ta'e sirna hajjii gaggeessaa, warreen hajjii hin deemin ammoo bakka jiranii wareega isaanii qalanii kan ittiin wal gammachiisaa walitti dhufanii, waliin nyaatanii, zikrii waliin godhaa, du'aa'iidhaan dabaalanii, maatii, hiriyoottan, firoottanii fi akkasumas namoonni muslima ta'an hundinuu wal gammachiisuudhaan, xiqqaa guddaa, dhiira dubartii osoo hin jennetti namni martinuu uffata isaa keessaa kan ittiin bareedaa uffatee ganama barraaqaan gara dirree salaataa ittiin bahee guyyaan ittiin deebi'u guyyaa iidaa kan ta'edha. Dirree bal'oorraat walitti qabamnee, Rabbi guddisaa marti salaannee, harka ol qabnee Rabbi kadhannee, baga sin gahee waalinis jennee. Guyyaan iidaa kan itti beelawaan beela bahu, kan itti qabaataan kan isaa gadiitii waliin dabarsu, kan muslimtoonni ittiin gammadan, kan keessatti gonkuma soomanuun dhorkaadha, kan isa keessatti zikriin baay'ifamuu fi akkasumas maatii fi firoottan keessatti wal ziyaaranidha. Nutis guyyaa har'aan tana jiilli dura bu'aa istiidiyoo TV Hamilton kan damee baha Oromiyaa Sheek Jamaal Haajiitiin durfamu magaalaa Harar mana jireenyaa isaaniitti sagantaa addatee du'aatota, maanguddootaa fi warreen wantoota garaagaraatiin beekaman wajjin dabarsuudhaaf qophooynee kan argamnudha. Sagantaa tanaaf wantoota barbaachisan mara xumuruudhaan sheekonni kunneen akka walitti dhufanii haala kanaan bareedanii, miidhaganii, gammachuudhaan faayamanii walitti dhufanii sagantaa kana asii akka dabarsan kan godhan abbaa qabeenyaa hawaasa muslimaa biyya keenyaa biraa gonkumaa hafee hin beekne, abbaa hiyyeessaa jedhamuunis kan beekamu Haaji Muktaar Muhammad Taraddaati. Abbaan qabeenyaa Haaji Muktaar Muhammad Taraddaa jireenyaan Harargaan lakkisanii gara magaalaa guddittii Finfinnee yookaan Shaggaritti galanii jiraatanis, du'aatonni baha Oromiyaa gammachuun tiyya gammachuu isaaniiti jechuudhaan qaamaan illee argamuu dadhabuu, sagantaa barbaachistu maraniin xumura jedhanii sheekonni kunneen haala kanaan akka walitti dhufanii sagantaa kana gaggeessan kan godhanidha. Haaji Muktaar Muhammad Taraddaa jireenya isaanii keessatti nama qabeenya Rabbiin isaaf kenneen hawaasa muslimaa cinaa dhaabbachuudhaan beekamudha. Guyyaa har'aan tanaattis waan addaa godhe osoo hin taane amaluma isaa kan ittiin beekamu san akka waan haaromfatee fakkaata. Guyyaan Iidii guyyaa nyaataa fi dhugaatii akkasumas zikrii keessatti heddummeessan waan ta'eef, laaqana isaaniif dhiyaate erga nyaataniin booda takbiirtaa guyyaa Iidaa itti aansanii akkasumas eebbaan sagantaa saaqatan. Daawwattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo, akkuma daawwachaa jirtan sagantaan eebbaan saaqameera. Kanatti aansuudhaan sagantaa idilee osoo itti hin fufsiifnetti magaala Finfinnee deemuudhaan haasawa abbaan qabeenyaa Haaji Muktaar Muhammad Taraddaa hawaasa muslimaa maraan baga ittiin isin gahe ja'an muraasa takka isin biraan geenyee gara sagantaa bashannana Iida Al-Adhaa kan du'aatonni baha Oromiyaa magaala Hararitti qopheessan kanatti isin deebisnaa. Mee jalqaba irratti Haaji Muktaar Muhammad Taraddaa hawaasa muslimaa idil addunyaa irra jiraniif maal ja'a kan jedhu gama isaatti dhihaadhaa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa kan keessaatiin kan alaa hundinuu, salaamtaa Islaamaa mi'ooytuu eegaan isinirra qaree booda, maqaan kiyyaa Muktaar Mahamad Taraddaan jedhama. Guyyaan har'aa hungaa guyyaa iida guddaa Islaamni lakkaawwatu, Iidul Adhaa yookaan Iidal Arfaa jechuun kan beekamu, kan bara 1444ffaadha. Baga isiniin ga'e, baga nuun ga'e jecha. Guyyaan kun guyyaa iidaa, guyyaa gammachuu Islaamaati. Kanaafuu warra gartee amatuu iidni kun irra deddeebi'ee waliin gartee akkam baga isiniin ga'e waliin jennu, warra umrii keessa dheeraatee gartee barakaa fi gartee kheyrii iidni kun arkate hundaa warra arkate Rabbi nu haa godhu. Baga gaa guyyaa har'aa iida guddaa Iidul Mubaarak Iidul Adhaadhaan isiniin ga'e. Kullu aamun wa antum bikheyrii jecha, guyyaa iidaa, guyyaa gammachuu iida Islaamaa kan bara 1444ffaadha. Baga isiniin ga'e, baga waliinuu nuun ga'e. Iid Mubaarak, kullu aamin wa antum bikheyr. Taniin osoo hin jenne bira dabruu hin feene, obboleeyyan kiyya kan ganda keenya, ganda baadiyyaa naannoon itti dhaladhee, naannoon itti guddadhee, warra wajjiniin nyaannee dhuynee wajjiniin dabarsinee, yeroo hamtuu fi qooyxuudhaas wajjin qooddannee, arrallee bakka jirtanii du'aayiidhaan nun dagatin, alleellee bakka jirtanii wal quba qabnu, kan fuuldurallee yoo Rabbi jee warra jannata keessa wajjin tattaa'u Rabbi nu haa godhu. Arra silaa gaayya haalumaa fi yeroon naa mijaa'uu dhabe malee, fadhiin tiyya guddoon waliin silaa teenyee arra akkuma dur wajjiniin zikrii goonee, ibaadaa teenya dalagannee, iida keenya wajjin dabarsinutti silaa dabarsuudha hawwiin tiyya. Garuu akka carraa ta'ee naaf hin mijoonni, wal bira hin jirru. Bakkuma jirtantu salaamanni kiyya qilleensarraan isin haa gahu jecha. Kanaafuu du'aayi isin nu gootan hundaa'uu Rabbiin nu haa qeebalu. Walumaanuu warra gartee wali qabamee addunyaa irratti illee kheyrii keessatti gartee kheyrii dabarsee, akhiratti illee wal qabisa kheyriidha kan jannataa sun qusumni teenya taate, ollaa nabiyyi keenya Rabbi nu haa godhu jecha. Keessaa'uu sheekkan keenya, obboleeyyan kiyya, saayibban kiyya kaniin osoon hin jenne, galata isaanii osoon hin galchine bira hin dabarre. Sheekkan keenya kun wallaahi galata isaanii waan hin deebisuuf hin qabu. Arraas durillee takka du'aayin isaanii nu jalaa isin dhabamne, nu jalaa isin hafne. Arrallee kunoo akka carraa ta'e isin keessatti argamu baadhus, mana obboleessa kiyyaa, mana Sheekh Jamaal Haajiititti gammachuu teenya tan jirtu, anis fagoo qilleensa Finfinnee magaalaa Shaggar keessatti, isinilleen akkasumatti magaalaa Harar, magaalaa guddittii Oromiyaa tan bahaa keessatti du'aayii godhaa gaa zikrii godhachaa iida kana irra wajjin dabarsine, jazaan teessan jannata Rabbi haa godhu. Waan hin gaaslaa'uu jiru hin qabu. Obboleeyyan kiyyaa kan gartee durii fi arrallee waliin irraanfatin, du'aayiinis haa taatu, obbolummaan teenyaas hiriiroon teenyaas gargar hin bahin, fuuldurallee Rabbi gargar nun baasinii. Galatoomaa sheekkan kiyya, umrii naa dhedheeraadhaa, jazaan teessan jannataa. Sheekkan silaa'u dhaltuu ambiyaatii, urjii dachiitii. Rabbiin gartee warra akkasuma wal fuudhamee walumaan jannata keessa Rabbi tattaa'e Rabbi nu haa godhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan asiin olitti hordoftan kun haasawa abbaa qabeenyaa Haaji Muktaar Muhammad Taraddaati. Kheyrii isaan hojjechaa turanii fi akkasumas kabaja isaan ulamaa kabajanii haala kanaan kheyrii keessatti qooda fudhachaa turanillee Rabbi isaan irraa haa qeebalu jechaa, ergaa Haaji Muktaar irraa hangana daawwannee gara sagantaa bashannana idilee kan du'aatonni baha Oromiyaa qopheessanitti isin deebisnaa. Sagantichaa wajjiniin turtii gaarii. عيد سعيد جنة مسلمة هندانو، guyyaan arraa kuni guyyaa nu gammannu.